Hojii malee jiraachuun diinii keenyaan dhorkama. Namni haafiyaa qabu. Waraabin naan jette waraabe kan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota hiyya akkam jirtu fayyaa keessanii isiniin jedha. Har'a namarratti biraankii wayii dalaguu eda. Biraankii himanii dalagan agartanii isin. Akkasii hordoftoonni kenna biraankiin jaallatan malee an silaa biraankii qillaalii kana dalaga. Rabbi isin jaallatu sobuun haraama jedhanii. Har'aaf immoo olmaa guyyaa har'aa isinii waraabnan isiniin jedhan dubbattanii isin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jaalatamtoota fi kabajamtoota Ama Free Family akkam jirra jirtu isiniin jenna. Warra harka birallee harka fuunee ashamaa akkam nagaa fayyaa jira jirtan isiniin jenna. Walumaa galatti akkasi mee irra hojjedhu jettan moo hin hojjetin jettan asiin dura faa biraankiin irratti hojjetanii sanillee hin kafallee hin kafalanne aniin tuni miskiina mukkure. Akkasi dhugatti kana fakkaata isiniin jedha. Egaa hordoftoota hiyyaa amma gurdee mo'anna. Karaa yeroo baay'ee hin waraaba jedha yeroo deemu mana keessatti illee olmaa guyyaas tahee bakka dhaqnee gallu fa'a osoo akkasitti namaan mijatu dhugaa biyya kana keessatti garuu abbaan rabbi mijeessa fi jira jedhaafa. Ana natti hin mijanne maa ba'aariif sababa hin beeku. Walumaa galatti akkas inshaallah meeshaalee bituu henna akkasuma bakka birallee henna kana hundaayyuu yoo danda'e isinii waraaba yoo hin danda'in immoo dhiifama naa gootanii isiniin jedha akkam jettan isin nu waraabdanii. Inshaallah. Egaa hordoftoota hiyyaa sagalee namas qofaan irraan kaane hedduu takka guddata karra ani immoo kaameraamaanidha inni karra qollofaa jira jechuudha. Karra qollofni deemuufi waan akkasiiti mee safarri kenna akkana jira. Dhimmoota iyyuu haganumatu nu bira ga'u hafee jechuudha. Inshaallah hin diiganiin fin dhiisanii rabbitu beeka. Kaameraa immoo hin dhorganiyyuu inni na jalaayyuu tare. Akkasii amma safarri kun guutuun duraan mana jechuun subhaana jalla fi'uula. Wallahi karaan haga tokko silaan hin bareeda osoo warri ka'e kun guutuun akkaan argatu taate jechuudha. Akkasii asiin deemnaan jedhaa jira inni asii dakanaan bajaajii fuudha. Bajaajiin hin galtu kana ta'e karaan hin tolle waan ta'eef deemtee hin galtu achitti dhiise. Akkasii isiniin jedha egaa obboleeyyan kiyya yoo san namnis kararra jira viidiyoo dhaabeetiin deeme jechuudha. Akkasitti jalallee hin balleessine sagaleen fakkaate. Akkasii deemaa jirra. Akkasuma isinillee nu faana deemaa isiniin jedha. Biyya keenya kanatti nama makiinaa guddaa bitate malee kamaa bajaajii bitate duubumaan ta'a asiif achitti illee jechuudha. Ani fa'aa asitti illee achitti illee duubumaan ta'a jechuunii ture. Silaafuu ka lubbuun ilma namaatu waa hedduu feetii beeytanii. Osoo maashaallah gabbiinaa faa ta'ennee feena kaasatan fedhiin warra shamara hin dhumuu jechuudha. Wallaahi waa baay'ee feena meeshaalee meeshaalee kawaalitti akka bakka teessumaatii fi wooma hundaayyuu tarii lubbuun nama hundaatu numan feeti kaasatan kan warra shamaraa immoo adda maashaallah. Akkas isiniin jedha karaa deemuu turre numa lamaanii namni biraan faana hin yaabbanne asitti immoo osoo akkanattuyyuu kaameraa yoo achi qabdan yoo heeyyama qabaatan malee jechuudha maal waraabde amma faa baay'ee takka rakkisaadha jechuudha. Yoo akkas siistamumaan waraabdan malee isiniin jedha. Akkasii hordoftoota kiyyaa bakki kun fuuldura kanaan nan ga'u jechuun ture hin dhorgan osoo fuuldurallee namni taa'ee. Taraafiqiin hin dhorgan akkasuma jedhamaami taraafiquma waan akkasaniiti obboleeyyan kiyyaa eegasii jechuudha deemnee misaa nyaanne misaa yeroo sanitti viidiyoo waraabinaan jechuu ture inni abbaa achumaanii kalas hin waraabnen isiniin jedha dhokadhee sanuu tana akirarra waraabe osoo jalqabarraa wajji nyaannee maal jennee ana hedduu takka das na jedha wallahi hedduu natti tola akkasii. Walumaa galatti obboleeyyan kiyya waan babbareedaa tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Meeshaaleen kun meeshaa hedduu takka bareedan hedduu kawaalitii qabanii gabaa keessa immoo viidiyoo waraabaa deemuu fi waa bituun isinitti hin tolu jechuudha. Haa keessumaa laallattaniif natti waraabe viidiyoo kana jechuudha. Warroonni siinii garaagaraa na ergitan ta'a amma yeroon irra jiruu fi wantoonni amma jiran siiniin kanneenii, rakabootiin illee kanneeniin isiniin jedha. Kan jibilaayitii tahee, kan abbaa gadallee tahee, naannoo kana rakabootii fi irra caalan siinii qofa jechuudha. Rakabootiin ka biyya alallee hin jira, ka biyya alaa kanneeni hin beeytan kaa isin obboleeyyan kiyya. Achitti akka tofriyaa achitti illee jechuudha, biyyaaluma waan garaagaraa biyyaala fi fanajiila irra na itti finna hin daganne anillee jechuudha. Yoo afaan kana na harkaa yoo ture nama harkaa bula, yoo inni na harkaa bule malee isiniin jedha. Siinii babbareeda faashinii faashinaan ta dhufte gosa gosaan jirti kaa, bifa bifaan. Yaa maashaa Allah, as keessaa laallachuu hin dandeettanii, as keessaa laallattanii ta'e isin ajajattan dhaqee isinii fuudhuu hin dandayaa isiniin jedha. Ana natti ergamee jennaan siiniiwwan jechuudha, wallaahi tanatti ta isin asiin dura na ergitan amma hin jirtu jechuudha. Adada adadaan faashinni irra tara, homa faashinni irra jiru fidan jarrillee jechuudha. Kanaaf wantoonni amma irra jiran kanniini mee laalaa siniin jedha. Siiniiwwan nama hedduu ta'e isinitti ergitan tanniinin walii hin fakkaattu. Tan immoo tuyyuu as keessaa mee wanta isinitti bareede, wanta das isin jedhe laalan isiniin jedha. Hedduu takkan bareeddi, wallahi maashaa Allah, hedduu das nama jetti. Tarii wanni nama tokko das jedhu immoo, wanni nama tokkotti bareedu immoo nama hundatti bareeduu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaafi akkas isiniin jedha kaabboleeyyan kiyya. Biyya keenyallee birriin jiraannan wanni hin jirre takka hin jiru jechuudha. Hin jirre takka hin jiru. Rabbiin miskiina keenyallee haa duroomsu. Duroomaa keenya immoo tuyyuu jechuudha, bultii isaanii haa baasu. Biyaala amma agarsiise gurraatti tana jechuudha. Achitti arge malee an duraan asitti hin agarre, isuma dhuga. Garuu asis seentee jirti, hin jirti jechuudha. Akkasii isiniin jedha. Maashaallah, waan hedduu takka babbareedu asillee bakka kanallee kameeshatiin isiniin jedha. Siinilleen hedduu ayi jira asillee, garuu akkanaa hin jirti garasillee jechuudha. As keessallee san keessallee waan das isin jedhe ilaalladha, ofillee ajajattan yookaan isaa biyya keenyaa hin jira jettanii qalbiin teessanuu ziqii isin argattu. Ani wallaahi yeroo biyya ala jiru, biyya alaa jiru jechuudha, meeshaalee wantoota akkanatti gadhiisan kana qillaalima kana das nan jedhu. Maaliif? Yoo har'a dhabellee burgaafan argadhe hin bitadhaa miti, jiraachuun qoftuu gahaadha miti, waan akkas jedhu lubbuun tiyya nafeeti jechuu, das na jedha. Akkasii tarii isinillee akkasuma jedheeti. Meeshaa babbareedatu jira suuqa kana, wallahi maashaallah, zahabii, foddii, bifa fee gosa feetaniin jechuudha. Irra caalatti zahabimaa fi foddiitu baay'ataayyuu, waan akkasiiti. Toofriyaa kanan beeytanii miti, asitti akka rakabootiiti, achitti illee garuu biyaaluma irra naqan kanneen yeroo keessummaan jiru jechuudha. Biyya keenyallee laalaa kaabboleeyyan, birriin jiraannan amma bitatanii ol kaatanii gaafa keessummaan dhufte mashka godhan jechuudha, rakabootii jibilaayitii kanaan wajji. Akkas egaa hordoftoota kiyya. Egaa obboleeyyan kiyyaa, gamuna kooti waraabee viidiyoon guyyaa har'aatiif qabadhee dhufe kana fakkaataa, isinitti hin dheeressu. Tika rabbii keessa naa turaa guutuu keessanuu jechuudha. Nama waan ifaajetti fayyadamu rabbi isin haa taasisu. Nama immoo tuyyuu jechuudha waan dalage kana wallaahi rabbiin jechuudha bilaasha osoo hin taane itti fayyadamsiisee, hafuura itti baafatee, waan haga rabbi isaa laafisee irrallee sadaqatee ofillee itti fayyadamee jechuudha. Ganda lachittuu isaan fayyaddu, isin fayyaddu, walumaan nu fayyaddu rabbiin nu haa taasisu. Viidiyoo kaleessa gadhiise irratti hedduun keessan hedduu du'aayii naa gootan jechuudha. Rabbiin waan ofii jaallate, waan ofii filate isin haa ta'u. Waan naa kadhattan dachaa argadhaa. Hamtuu gara isin hin beekneen isinitti dhuftu rabbiin isinirraa haa qabu isiniin jedha obboleeyyan tiyya. Akkasii gaafin na gaafattanillee hin jirtanii, gaafisan immoo viidiyoon isinii deebisa jedheetiin deebisuu dhabaadhe, siniifin deebisaa siniin jedha bi'idhnillaahi ilkariim. Ammaaf haganumatti haa nuuf gahu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jabaa jabaa atiitu jabaa, yaa jabaa, amrii teenya hunda asitti jenne jabaa.